ክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin turaa. Ashama, akkam jirtu hordoftoota keenya? Sagantaa keenya kamisaa eegalleerra. Raayyaan ittisa biyyaa waraanni naannoo Tigraayitti adeemu gara gidduu biyyaattiin dhufu jedhe. Waraanichis gara gidduu biyyaatti hin dhufu, achumatti akka xumura argatuuf hojjechaa jirra. ጦርነቱም ወደ መሀል ሀገር አይመጣም፣ እዛ ያልቃል። Gama kaaniin pirezidantiin naannoo Tigraay hidhannoodhaan yoo caalle malee isaanii gadi miti jechuun ibsa kennanii jiru. Meeshaa waraanaa gahaa qabna turre, amma dabalata arganneerra. Hidhannoodhaan yoo caalle malee isaanii gadi miti. ካሊእ ናይ ኣገልግሎት ምቁራፅ እውን ተጀሚሩ ኣሎ። Miseensonni poolisii federaalaaf raayyaa ittisa biyyaa dhalattoota Tigraay ta'an hidhannoo hiikkachiifamne jechuu fi waa'ee filannoo Ameerikaas isinitti himna. Hangalaanaa Balaa nu waliin tura. Raayyaan ittisa biyyaa waraanni naannoo Tigraayitti adeemu gara gidduu biyyaattiin dhufu, achumatti akka xumura argatuuf hojjechaa jirraa jedhe. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ibsa kaleessa galgala kennaniin ammoo raayyaan ittisa biyyaa opereeshinii naannoo Tigraayitti eegale guyyoota dhufanittis jabeessee akka itti fufu ibsan. በምድራችን ዳግም ጦርነት እንዳይፈጠር መንግስታችን እጅግ Dachee keenya irratti irra deebiidhaan waraanni akka hin dhalanne amanuun kan danda'amuun ol. Obsa guddaadhaan rasaasni tokko akka hin dhukaane yaaliin mootummaan godhe lafatti akka badu godhaniiru. Kaleessa galgala naannoo sa'aatii 4:30tti mootummaan keenya shakkii waraanaa kamuu waan hin qabneef xiyyaaronni kaargoo daandii qilleensaa Itoophiyaa lama maallaqa haaraa fuudhanii dhaqanii isa dulloomaa jijjiiranii dhufuudhaaf Maqaleetti argamu ture. Miirri waraanaallee kan jiraatu ta'us, raayyaa isaa irratti aleellaa akka kanaa ni raawwata kan jedhu yaadni maraatummaa akkasii hin yaadamne. Haa ta'uuti hojjettoota humna ibsaa damee Maqalee tokko tokko fayyadamuudhaan ibsaan akka addaan citu gochuun, telekoomiin akka badu gochuun, sochii har'a jiruun daandiin akka cufamu gochuun, raayyaan bakka tokko gara bakka biraatti socho'ee akka ofirraa hin qolanne gochuuf humni gantuun kun yaalii guddaa godhee gocha badii raawwateera. Uummanni Itoophiyaa marti fedhaa fi yaada keenyaan alatti waraana ofirraa qolachuu adeemsifnu kanaan guyyoota dhufan keessatti opereeshinii gaggeessinuun hojiilee hojjennu akka barbaachisummaa isaatti kan isin ibsinu yoo ta'u, guyyoota ittaanan keessatti tarkaanfii ofirraa ittisu cimsinee kan itti fufnu ta'uu irra deebiin isinii mirkaneessuun barbaadamu. ራሳችን የመከላከሉን እርምጃ አጠናክረን የምንቀጥል መሆኑን በድጋሚ ላረጋግጥ እፈልጋለሁ። Manni maree ministeerotaa guyyaa kaleessaa labsii yeroo muddamaa ji'a 6f turu naannoo Tigraay irratti akka labsamu wixinee ka qopheesse yoo ta'u, har'a manni maree bakka bu'oota uummataa wixinee labsii kana raggaasee jira. Gama kaaniin ajajaa itti aanaa raayyaa ittisa biyyaa kataan Jeneraal Birhaanuu Juulaas ibsa miidiyaaleef kennaniiru. Waraanichi gara gidduu biyyaattiin dhufu, achumatti akka xumura argatuuf hojjechaa jirraa jedhan. እስከ ማክሰኞ ማታ 4 ሰዓት ድረስ ሀገራችን በተለመደ እንቅስቃሴ ሂደት ውስጥ ነው የነበረችው። Haga Kibxata galgala sa'a 4tti biyyi keenya sochii idilee keessa turte. Raayyaan ittisa biyyaa dhimma Itiyoo Eertiraa waliin wal qabatee atakaaroon daangaa hin hiikamne nu gidduu waan jiruufi atakaaroon sun haala naga qabeessaan yookaan karaa dippiloomaasii jalqabameen haga goolaba argatutti naannoo waggoota 20f eegaa ture dhiisee dhufuu waan hin dandeenyeef iziin kaabaa adda sana qabatee kan turedha. Gama keessaan haleellaan irratti banama jedhee hin eegne. Waraanichis weerara alaa dhufu qolachuuf kan achi taa'edha. Raayyaan keenya haala olaanaa ta'een marfamee harka kennadhu, hidhannoos hiikkadhu jedhamee kan jiru ta'us, haala kanaaf kan hundaa'e waan hin taaneef harkasaa salphumatti waan kennu isaanitti fakkaate ture. Raayyaan keenya garuu gootummaa olaanaatiin ofirraa qolateera. Ofirraa qolachaas jira. Amma wanti gochaa jiru waraana kana qarqaaruuf kallattii gara garaatiin waraanni keenya hafe garasitti socho'aa jira. Kan socho'ee achi ga'es humna kana baraaruuf hojjechaa jira. Waraana kana immoo humni ittisaa keenya ofirraa qolata. Gara kamittuu wanta babal'atu miti. Humni kun eessayyuu hin ga'u, ni rukutama. Waraanichis gara gidduu biyyaatti hin dhufu. Achumatti akka xumura argatuuf hojjechaa jirra. ጦርነቱም ወደ መሀል ሀገር አይመጣም፣ እዛ ያልቃል ብለን ነው እየሰራን ያለ ነው። Erga buufatni raayyaa ittisa biyyaa naannoo Tigraay rukutamee yeroo duraaf ibsa ka kennan pirezidantiin mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el gama isaaniin, meeshaa waraanaa gahaa qabna ture, amma dabalata arganneerraa, hidhannoodhaan yoo caalle malee isaanii gadi miti jechuun dubbatan. ንኣና ንምንብርካኽ እቲ ኣዋጅ ተኣዊጃ ኣላ። ቅድሚ እቲ ኣዋጅ እውን ወራር Nu jilbeenfachiisuuf labsii labsaniiru. Labsichaan duras uummata Tigraay weeraruu eegalaniiru. Weerara mirkanaa'edha. Lixa Tigraayitti gama Goondariin humni gurmeessaa turan socho'eera. Gama tokkoon humna naannoo Amaaraa sochoosaniiru. Humnoonni federaalaa fi naannichaa waliin ta'uun gama lixaan nuuf bahaniiru. Kanaaf nageenya keenya booressuu socho'aniiru. Waraanni jira jechuudha. Kanaaf waraanni ofirraa qolachuu akkuma itti fufeetti jira. Akkuma ibsinetti akka dhufanni beekna turre. Hidhannoo caaluu hidhanneerra. Waraanichi akka isa duraaniin ta'u jabeessinee ofirraa qolanna. Kibba Tigraayitti gama Affaariin sochiin duraan ture jira. Ammallee humna dabalataa galchaa jiru. Kanaaf gama Kibbaa fi Affaariin yeroo kamittuu waraanni ka'uu danda'a. Nutis hordofaa waan jiruuf qophoofneerra. እቲ ውፅኢት ናይ ምትሕባር ሓደ እቲ ንባዕልና ንምክልኻል ወራር ይመፅእ ስለ Humni weeraru dhufaa waan jiruuf gama hundaanuu balaa dhufu ofirraa qolachuuf haala nu dandeessisuun meeshaan waraanaa to'annoo uummataa fi mootummaa Tigraay jala ooleera. Kun garuu abdiin keenya sibiila irra jira jechuu miti. Amantiin keenya, uummata keenya, kaayyoo fi sarara hordofnurra jira. Haa ta'u malee mootummaan abbaa irree kun meeshaa waraanaa naannoo keenya keessa jiruun akka nu haleelu hin eeyyamnu. Meeshaa waraanaa gahaa qabna turre. Amma dabalata arganneerra. Hidhannoodhaan yoo caalle malee isaanii gadi miti. ካሊእ ናይ ኣገልግሎት ምቁራፅ እውን ተጀሚሩ ኣሎ ፌደራል ክቦ Kan biraa tajaajila addaan kutuunis eegalameera. Tajaajilli federaalli kennuu qabu akkuma namuu tilmaamuu danda'u tajaajila ibsaa fi tajaajilli teleekoomii qaama adabbii kanaati. Bajanni Tigraayiif malus dhorkameera. Wanta baay'eetu ta'e. Erga filannichaatii amma immoo tajaajila addaan kutuun eegalame. Kanaaf adabbiin hedduu itti fufeera. Haala guddaa ta'een gara waraanaatti galamaa jira. Gara waraanaa kanaatti kan galle dirqamneeti. Miseensonni poolisii federaalaa fi raayyaa ittisa biyyaa dhalattoota Tigraay ta'an hidhannoo akka hiikkatan ajajamuu BBCtti himan. Maqaan isaanii nageenya isaaniif jecha kan hin eeramne miseensi poolisii federaalaa waggoota dheeraaf tajaajilaa turanii fi qondaala olaanaa akka ta'an guyyaa kaleessaa hidhannoo isaanii fi huccuu dambii isaanii akka hiikkatan godhamu BBCtti himaniiru. Miseensi poolisii federaalaa kun akka jedhanitti, miseensonni poolisii federaalaa dhalattoota Tigraay ta'an kutaalee biyyattii garaagaraatti hidhannoo deebisanii hojiin ala akka ta'an taasifamaniiru. Poolisii federaalaa keessatti wanna ta'aa jiruun kan wal fakkaatu raayyaa ittisa biyyaa keessattis raawwatamu miseensi raayyaa ittisa biyyaa BBCtti dubbatan mirkaneessaniiru. Nageenya isaaniif jecha maqaan isaanii kan hin himamne raayyaa ittisa biyyaa keessatti miseensa ayyar waladii kataan ajajaan 50 tokko tasa hidhannoo akkan hiiku natti himamee jedhu. Ajaja olii dhufeen hidhannoo keessanii fi qabeenya akka deebiftan jedhamnee jedhu miseensi raayyaa dubbifne kun. Namootni waraanaa kunniin Finfinneef Hawaasaatti gochi kun raawwatamuu kan himan ta'us, sochiin wal fakkaataan kutaalee biyyattii biroo keessattis adeemsifamaa jiraachuu qulqulleeffachuuf yaaliin goone ammatti hin milkoofne. Miseensi raayyaa ittisa biyyaa sabummaa koorratti xiyyeeffatamuun hidhannoo akkan hiikkadhu godhamee jechuun komii dhiyeessaniif deebii akka nuuf kennan itti aanaa itaamaajorii raayyaa ittisa biyyaa Jeneraal Biraanuu Juulaatti bilbilee ture. Dhimmichi dhimma siyaasaati, dubbii himaa mootummaa gaafadhaa deebii jedhu nuu kennan. Komii wal fakkaataa miseensa poolisii federaalaa irraa dhageenyeefis deebii barbaacha gara komishinara poolisii federaalaa Indaashaaw Xaasootti bilbilleerra. Komishinar Indaashaaw dhimmi kun dhimma keessa waan ta'eef kanarratti odeeffannoo kennuuf fedhan qabu jechuun deebii kennuurraa of qusataniiru. Waraanni qaamolee lamaan kana gidduutti labsame kun lammiilee nagaa fi biyya irratti gaagaama guddaa fidaa jedhan jiraattotni magaalaa Harar, Gudariif Bahar Daar irraa dubbifne. Akka waliigalatti gaaga'amni biyya kana keessatti taa'amaa jiru gaaga'ama ammaan tana taasifamaa jiru olitti, yeroo ammaan tana wanti kun bifa mariitiin, bifa waliigaltee dhaabbilee siyaasaa hunda hirmaachiseen yoo gaggeeffamuu baate, gaaga'ama guddaatu lammiilee biyya kanarra, sabaa sablammoota biyya kanarra, addatti immoo uummata Oromoo irra gaaga'ama guddaatu. Gaajeetiin akka nama tokkotti yaada qaba jechuudha. Kanaaf amma gara waraanaatti seenuun kumaan amma kaasitti miidhaan isaa guddaadha. Har'umaan tana waraana labsanii har'umaan tana furmaanni dhufa jechuun wanta hin danda'amne jechuudha. የተሰማኝ በጣም ድንጋጤና ሐዘን ነው። የመከፋት ስሜት ነው። Kan natti dhagahame miira naasuuf gaddaati. Sababiin isaas waraanichi obboloota lama gidduutti dhalate. Waraanni akkasii yeroo dhalatu immoo gidduutti kan dhumu dargaggoota. Hawaasa isa hiyyeessaatu dhuma malee namootni siyaasaa homaa hin ta'an. Isaan homaa akka hin taane kan ittiin mirkaneeffannu ammoo waraana Itoophiyaaf Eertiraa gidduutti godhamee turedha. Waraana sanaan dargaggoo humna ho'aa qabu kan biyya iddoo fooyyeen gahuu danda'u kuma hedduun lakkaa'amutu dhume. Ammas waanuma kanaan wal fakkaatu akkamiin irra deebina? Waan kaleessaarraa yoo hin baratiin TVdhaan araaraman jedhamee mul'achuun hiika maalii qaba? Oduun waraanni irra deebi'ee eegale jedhu gatii araaraayyuu na harkatti busheesseera. Biyyi ammoo nama malee homaa miti. አገር ደግሞ ካለ ሰው ምንም ነች። Yaaddoon jiru maal akka ta'e beektaa lachan isaaniifuu bu'aan qabu hin jiru. Kan miidhamu namootum keenya namootuma achi keessa jiran namootuma lammii Itoophiyaa ta'anii saboota gara gara raayyaatti isaanii keessa jirantu miidhama. Itti fufee immoo ikonomikaanis ta'ee karaa adda addaatiin kan miidhamu biyyattii kana malee wanti bu'aan irraa argamti. Kanaa mannaa garuu ainiin otoo akka Oromiyaatti fudhannee lachuu isaanii nuuf waan isaan nuuf buusaa jiran hin jiran. Garuu biyyattiin kun akka tasgabbooftu yoo barbaadan lachuu isaanii walitti dhufanii mari'atanii rakkoo isaanii otoo hiikanii malee gara kanatti galuun isaanii biyya keenya gara deebiitu deemuu danda'a. Ba'eessan. Dhaggeeffattoota keenya amma immoo odeessaalee gaggabaaboo muraasan isinitti himaa. Odeessaan manuu ga'een hin jalqabaa. Tigraay magaalaa Maqaleetti tajaajilli ibsaa har'a deebi'uu odeeffannee jirra. Gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa mootummaan federaalaaf naannoon Tigraay walitti bu'iinsa jidduu isaaniitti uumame haal duree tokko malee akka dhaabaniif gaafatee jira. Wal dhabdeen qaamolee lamaan jidduutti uumame cimuun gara wal waraansaatti ce'uusaatti baay'ee gaddineerraa jedhan. Saawudii Arabiyaan uggura kontiraataa kan jireenya hojjettoota baqattoota miiliyoona 10 ta'anii irratti hojjetamu muraasa akka laaffisu beeksise. Riiformii haaraan taasifame kunis hojjettoonni damee hojiiwwan dhuunfaa hojjetan hayyama qaama isaa miindeessee osoo hin barbaachifne hojii jijjiirrachuu fi biyyatti gadhiisanii ba'uu kan dandeessisudha. Pireezidantiin Taanzaaniyaa Joon Magufuli filannoo falmisiisaa torbee darbe gaggeeffame injifachuun marsaa lammaffaaf waadaa seenuun aangoo fudhatan. Filannoon Ameerikaa ammallee xumura hin arganne. Baayiden sagalee 270 barbaachisu keessaa 253 kuufachuun injifannootti dhiyoo jiru. Morkataan isaanii Doonaald Tiraamp ammoo 214 irratti argamu. Miidiyaalee garaagaraa irratti bu'aa filannoo garaagaraa maaliif agarra? Eeliyaas Mulugeetaatu isinitti hima. Filannoo kaadhimamtoonni lamaanuu anatu dursaa jiratti jedhanii fi lakkoofsi sagalee inni xumuraa itti gaggeeffamaa jiru kanaan Tiraamp dhimmicha gara seeraatti hin geesse jechuun dhaadataa turan. Gareen duula na filadhaa Tiraamp kutaalee bulchiinsaa Wiskoonsin, Joorjiyaa, Peensilvaaniyaa fi Mishigaanitti sagaleen akka itti lakkaa'amaa jiru aad maleedha jechuun gamanumaan himata banee jira. Gama kaaniin ammoo deeggartoonni fi mormitoonni Tiraamp bakka garagaraatti hiriira ba'aniiru. Miidiyaa hawaasummaa irratti sagaleen Tiraampiif kenname hin lakkaa'amu jedhamee dubbatamuu hordofee wiirtuun sagaleen filannootti lakkaa'amu Maarikooppaa Ariizoonaa fuulduratti namootni Riippablikaanota deggeran walitti qabamaniiru. Poortland Oreegoonitti ammoo hiriirri mormii kanneen Tiraamp sagaleen lakkaa'amuun haa dhaabbatu jechuun mormuuf bahan hokkaratti geeddarameera. Miidiyaalee garaagaraa irratti bu'aa filannoo garaagaraa maaliif argaa jirra? Miidiyaaleen kaan dursanii ebeluun haganaan dursaa jira kan jedhan yogguu ta'u, kaan ammoo sagalee gadaanaa ta'e gabaasu. Kun maaliif ta'e? Garaagarummaan kun garri caalu kan uumame miidiyaaleen tokko tokko kutaalee biyyaa Ariizoonaa fi Wiskoonsinitti eenyu akka injifate bira geenyeerra jechuu isaanii hordofeeti. Sagalee elektoraalaa 11 kan qabdu Ariizonaatti akkasumas sagalee 10 kan qabdu Wiskoonsinitti Joo Baayiden mo'achuu malu jechuun gabaasuu isaaniin garaagarummaan jara lamaan gidduu jiru dabaluu danda'e. Kanaanis miidiyaaleen gariin Baayiden sagalee elektoraalaa 264 argachuun Tiraamp ammoo 214 argachuun dursaa jiru jechuun baasaniiru. Dhaggeeffattoota keenyaa, qophiin keenya irraa asuma irratti xumuramaa. Kan isinii dhiyeesse Galaanaa Balaa, kan qopheesse Eeliyaas Mulugeetaa. Waan nu hordoftaniif ulfaadha, nagaan bula.